na mari'anneerra. Yoo mari'an irreechi kun irreechi kun irree kennaa wal dhagguu kennaa haa jedhanii irreechi irree kennaa wal dhaggaa ifa Oromooti jennee mari'annee. Ayyaanota hundummaa isaaniitu sababa dhukkubaatiin ayyaanoti duudii hafeera. Ammoo hafu jennee nuutillee hafuullee hin danda'u akkaataa biiroo fayyaa nuun jetteen akkaataa warri fayyaa nuun himeen nama muraasa ta'een nama muraasaan irreecha kan irreenfannee hafuullee hin qabu. Asitti nama muraasa irreenfannee qe'ee teenna duudiitti Oromoon bakka ardootii jilaa duudiitti malkaa fi dur qabanutti namni hundisaatu malkaa fi qabutti akka irreenfatu. Dhirsaaniitiin maatii fiitiin ardaa fiitiin ardoolee jilaa kafii qabu ba'ee aadaa fiitiin irreecha kan jedhan sun gara bakka bakkaatti dhibaayyuu waan jedhanuuf. Malkaa fiitti dhibaafatee malkaa fi muudatee malkaa fiitti irreenfatee Oromoo hundi isaatu akka guyyaa isa irreenfatu ka guyyaa isaallee murtaa'eera. Guyyaa isaa gaafa 23 gaafa 24 gaafi 23 ka Finfinneeti gaafi 24 ka Bushooxxuuti akkasi guyyaa isaa murtaa'eera nami hundumti isaatu. Diqqaan guddaan Oromoon dalli arfan jiru duudii dhaga'ee guyyaan sun guyyaa jiraatii nami murtaa'etti nami hagaa asi dhufee irreenfata. Kuunoo waan bakkuma fi dur jirutti sababa dhukkubaa kana sababeeffatee namuu addee jirutti akka biiroo fayyaa nuun jette fayyaa keessa eegaa nuun jettetti walirraa hiinnee. Walirraa faffagaannee adduma jirrutti akka irreenfannu akkana isiniin jedhaa dhaansaa Oromoo hundumaa Oromoo callaa adoon ta'in nama irreecha kana gammadee jaalatee itti bahu hunduma isaatu uummata Itoophiyaa martinuu guyyaa sun guyyaa sanii akka beettanee guyyaa san irreenfattanii waaqa kadhattanu isiniin jedhaa horaa bulaa gadaan roobaa gabbin. Uuman nagaa uumamni nagaa uuman nagaa uumamni nagaa. Ardiin nagaa araddaan nagaa biitti nagaa biyyoon nagaa biitti nagaa biyyoon nagaa Oromooni yeroon guyyatti guyyaan ji'atti jiin hoggatti yoo taraa walii gallakkisaa deemu yoo bakka wal buusaa deemu wanti guddoon eeggatu ayyaanonni gugurdoo jira ka Oromooni ayyaaneffatu. Yoo ayyaaneffatu kan ammoo hawwii qabullee waliif ibsa. Oromoonni dhiya jirtan Oromoonni ba'aa jirtan Oromoonni kaaba jirtan Oromoonni kibba jirtan akkasumas kan biyya alaa jirtan baga bacaqii gannaatirraa diilalarraa cabbirraa lolarraa baga booqaa birraa qarrutti baatan. Uumamni nafu akkuma beekamu Oromoon si'aayinaan kan eeggatu ayyaana irreessaa kana. Ayyaanni irreessaa kun immoo yeroo isaa eeggatee warratee dhufee jira. Birraan dhufee jira. Akkuma dhalti namaa yeroo yeroon kuun bakka bu'a kuun jalaa iddoo gallakkisaa akkasumatti kan bara kanaa. Kan bara 2013 kun har'a gamtaa abbootii gadaatiin kallattiin jiruu fi guyyaa murtaa'ee jira. Akkuma beekamu irreessi ka Oromoon eeggataa jiru ka Oromoon itti gammadu akkuma dura isin ibsetti irreessa kana. Akka duraanii san qoma dhoofnee akka duraanii san akka feenetti gulufnee. Irreessa kana irreeffatuuf xiqqoo haala yerootiin wal qabatee haala addunyaan itti jirtuun wal qabatee rakkina jiruun wal qabatee
rakkina kana mo gataani lallatani garamita kajala makan kesatu diben korana kuni adunya mara dararejira ayanon gugurdon adunya ratafani jirani ayanon gugurdon o kahafan biyetenye kesetille nakasamati ayanon heddu hafejira hata umalemo irresi kuni mo umama wolqabata umama wolqabata umama jechan yo ganni darbe warate ifatti baademan yo kan faca fatan namagai yo malkano litti cesift yo biyi wol arge yo gara bacaqi gannati ra gara boqatitti gara qarrutitti darban umama wolqabata irresi romo kuni akata umamna wolqabatun hafunin dandam res hafunin dandam kanafu malka jururatti malka oromot olratti qabdu hora finfinne hora harsadi teso siyasa sirna gada malka wantunni bakka oromoni eggatu akka ijatit bakka oromoni heddu tol agartu woggato kotti asirratti arragamtan abbooti gada akuma mari aten kallatti juru kayo jira halu makanan hora finfinne tiratti hora finfinne tiratti adu guya digdami sadi adu guya digdami sadi adula duraji am akata sirni gada oromo lalatut ayana lalatut adula areri ballo jedam areri ballo jedam kan finfinne ratti kabajam areri ballo ayana bokkutu jechad garid ayana garid akoromo lalatut adu guya digdami afri horabushotu tiratti kan kabajam adula duraji ama aduguya digdami afuri urabushotu tiratti kan kabajam adula duraji ama adu jedama ifa jechu ayana garida romoni kanati lalate jira arra guya kuno kanati kamurta uta hala yiroti wolqabsiise rakkina ibe kanatin wolqabsiise ardole jira sadde tan qamnuratti dabarat arda jila wallo tiratti ardole jira sagal qamna nama murasan oromoni achira udasani sirna sani bakkabu ani malka laman tanarratti ka irre fatamuta kan kanarra afemmo nanno saatitti irresi akuma bekam mana alatti ba nanno saatirratti malka saatirratti jiruf jirenya saati je warrate bartokko hin argatu bartokko hin dabu bartokko hin gaddu bartokko mo itti gammadu dalti namatun akuma dalatteen gammachuun hin dabarsitu hanga bare ngaddasani sittis gammadu ban barakanammo murasan horalaman tanarratti nama murasan ardule yila sadde tanirra wulitti idame akka irrefatam gamtan abbooti gada murteese jira guya kana qabiyyeen immo irreesi qabu waan irreesaa barbaachisu guyyoota afan kana keessatti ija dura kan koree gamta abbootii gadaa dhaabe kanaan qindoomina mootummaa wajjin qabuun yeroo yeroon ka ummata oromooti ibsinu ta'a galatoomaa horaa bulaa fayyaaf nagaan saba oromooti haa ta'u. Irreessa baranaa ka irreeffannu akkamitti akka tahuu qabu marii guutuu waliin goone irratti murtiiwwan as deemu kana dabarsinee jirra. Tokkoffaa irreessi irreeteen irreessi bakka oromoon itti wal agartu irreessi baranaa bara dabreetiif ka baranaa oromoodhaaf isa addaati bara qa'ee teennatti deebinee qa'ee teennatti irreeffan bara finfinneen waggoota baay'eedhaaf sirni gita bitta'a sirna keenna nu harkaa balleesse bara jijjiiramaa kana keessatti wantoota oromoon argatte keessaa isa guddaa
finfinne teenne tahuu kan itti mirkaneessine bara 2012 keessa tahuu ummata oromoo maraafuu beekamaadha. Kanaafuu haalli yeroo ammaa keessa jiru haala rakkisaa dhibee balaa dhibee koronaa jedhan kana ka addunyaa tana hunda raasaa jiru innis biyya keenya keessas akkasumatti waan jiruuf isa kana akkamitti jala baanee dabarra irreessa kennu akkamitti irreeffanna waan jedhu marii guyyaa guutuu gooneen gantaan abbootii gadaa ka irratti walii gale irreessi akka irreeffatamu yoo irreeffatamu ammoo nama muraasan lafootii jilaa dhaddootii jilaa odaawwan jilaa hundarra abbootii gadaatii fi namoonni beekamoon ka irratti hirmaatan. Niin malkaan sun kasaaqamtu tahuu murteessee jira gantaan kun kanaafuu ummanni oromoo bal'aan kan akkanatti beeyte barri tokko bara nagaati barri tokkoilleen bara rakkooti bara dheengaddaa akka itti irreeffanne beeyta nama maliyan hedduudhaan ka irreeffanneen beeyta haa tahuu miti dhukkubni kun bakkoota gugurdoo addunyaan tun amantaa haa tahuu aadaa haa tahuu ittiin hojjechaa turan hundi ka cufamee fi ka eeganaa ammoo wanni sun irratti raawwatamin tahuu ummata Itoophiyaa guutuun ummanni addunyaa guutuun waan beeku waan taheef nuhis ummata kanarraa ala waan hin tahiniif dhibeen kunilleen ummata kaan qabee oromoos gadhiisu waan hin tahiniif dhibee kanallee akka dandaman irreessa kennallee akka irreeffannu murteessinee jirra. Murtiin guyyaan itti irreeffannu guyyaa 23 handhuura finfinnee irratti kan irreeffannu tahuu ummanni oromoo bal'aan akka beeku barbaanna inni lammataa gaafa 24 magaalaa bishooftutti Harar-Sadeetti akka irreeffannu gantaan abbootii gadaa waan murteessaniif kana dhageettanii beektanii. Haala tasgabbii qabuun haala gartee bareedina oromoo wal dhageettii oromoo keessaa mul'atuun ayyaaneffannu tahuu beektanii akkanatti nuu hubattanii naannoon ammoo naannoo ifiitti marruu akka irreeffatan guyyaa san gantaan abbootii gadaa waan murteesseef kana akkanatti nuu hubattanii akka jettan ergaa isinii dabarsinaa. Galatooma gadaan gadaa quufaa gadaa nagayaa gadaa wal tahiinsaa gadaa wal dhageessa oromoo wal dhageet gadaa oromoon ammoo injifattu rabbi nuu haa godhu jedhaa galatooma. Hamtuu rabbi nurraa qabu gaarii waliin nu haa qabu jaalala nuuf haa kan wal nu haa dhageessisu dogoggora jalaa rabbi nu haa baasu gaarii kheyrii. Saba ifiitii fi sabaa sablammii nu keessa jirtu bineensa ala kanaatiif illee bineensa ala galuuf illee warra gaarii yaadu rabbi nu haa godhu warra ol qabatee waan silaa barbaadu san bakka silaa barbaadu ga'u nu haa godhu ergaan hangana jee booda awwanniin isiniin jiru yaa oromoo yoo tokko taane yoo wal dhageenye yoo waliif gawwoomne waa hundaa ofiin xabaana yoo waliif gawwoomne waan silaa barbaannu arkanna yoo wal dhageenye sibiila taana. Arra gamtaan abbootii gadaa dhukkuba addunyaa irratti balaafamaa dhukkuba ilaa hangammaan harkatiin ka addunyaa gurguddoo samii gubbaa irratti mana jaaranna jedhanii yaa'an jilbiifachiisee miliyoonotaan nama dhume ka biraa akkasii karraa qabame waan jiruuf jecha ayyaanota hedduu ayyaanota gurguddaa ka biyya keessaatii fi ka alaa hundinuu waan ayyaanan godhatiniif. Nulleen addunyaa irraa ala waan hin ta'iniif akka bara dheengaddaa miliyoonota ilmaan oromootii fi warra oromoo jaalatuu fi sabaa sablammii oromoo jaalatu ka alaatii fi ka keessaatii wajjin ayyaaneffanne san addunyaa guutuu dhuftee ayyaaneffachuu hin dandeenye jechuudha gamtaan abbootii gadaa murteessite jechuudha. Nulleen ummatuma sanirraa waan taaneef kanaafuu nu dhageessanii warreen waan kanaa ala isinitti dubbatu gurra hannuuf hidhamtanii. Waa'ee irreechaa abbootii gadaa qofaatu irra murteessuu danda'a lammiitii isiniifiin hima hawaasa isaa ilmaan oromootii fi abbootii gadaa
bakka bu'oota ilmaan oromoo bakka bu'oota oromootiitu waan kana murteesse mootummaa wajjin erga murtii dabarse mootummaaf dabarse jechuudha. Kanaafuu dhageessanii dhukkuba dawaan qabnetti gadaa baluu keessa dhukkubni nu fixe taasuma abbootiin gadaa hin dhageessu. Rabbii keenya kadhanna waliin namu taa silaa bakka silaa odaan jiru namuu odaarraa akka dhufu janne bakka bu'oota odaatiin abbootii gadaatiin mari'atamee namni hangi silaa dhufuu qabu akka dhufamu je'amee murteeffame. Kanaa alammoo namni ni goona jiru waan jiraachuu hin dandeenyeef wal dhageenye waan gamtaan abbootii gadaa isin hin jee fudhattanii yeroo silaa guyyaan sun ga'e guyyaa 23 Finfinnee guyyaa 24 horaa hor 8 irratti namni murtaa'e hajaamu sun hedduminni namaa arallee yoo himamuu baate guyyaa jala dhiyaate erga beekame isiniif himama isii sana dhageeffanii akka wal jala yaanuu akka wal dhageeffanuun isiniin jaa horaa bulaa rabbiin isin biraa jiraatu gadaan quufaa fi gabbina. Uummanni Oromoo sabaaf sablammiin biyya keenyaa kan ala biyya jirus kan biyya keessaas kan alaas baga bacaqii gannaa baatanii booqaa birraa qaqqabdanii barri kunii bara nagaa bara badhaadhinaa fi bara milkaa'inaa haa ta'uun jedha. Kanatti aansuudhaanii duraan dursee sirni gadaa lubbuudhaaf bakka kenna. Lubbuudhaaf bakka kenna waan ta'eef barri kun immoo akka biyya keenyaattis akka addunyaattis dhibee hamaa dhibee sodaatamaa amma onaatti dawwaan argannee fi yaaddessaa ta'e bara kana akka biyya keenyaatti argamee jira. Kun immoo kana baraaramuu kan dandeenyu akka ogeessi jedhetti akka ogeessi fayyaa ergaa dabarsaa jirutti qajeelfama kennaa jirutti yoo hojiirra oolchine lubbuu keenya baraarree uummata keenyas baraaruu dandeenya. Kanaaf irreensa bara kanaa irra darbuun hin danda'amu dabarsuus hin danda'amu sababni isaa uumama waaqaa faana wal qabata waan ta'eef galateeffannaa waaqaa faana wal qabata waan ta'eef. Oromoon bakka garaagaraatti ayyaana irreensaa mana isaattiin galateeffata maatii faana galateeffata malkaattiin galateeffata bakka jila isaattiin galateeffata bakka horaattis hin galateeffata bakki mana keessaa naannoo biyya naannoo jila isaatiitti kan gaggeeffatu namoota muraasaan kan ta'uudha. Bakki irreensi yookaan ayyaanni horaa immoo gaggeeffamu irratti immoo uummata Oromoo bakka tokkotti fidee tokkummaa Oromoo kan agarsiisu nagaa Oromoo kan agarsiisu jaalala Oromoo waliin qabu kan agarsiisu tokkummaa isaa bakka itti wal arguu fi guyyaa itti Oromoo wal arguudha. Kanaaf sabni keenya bakkuma jirutti ayyaana baranaa kana kan galateeffachuu danda'amu yookaan ayyaaneffachuu kan danda'amu bakka jila jila isaatiitti bara kana dabarsuu qaba. Lubbuu keenya baraaruu qabna. Lubbuu uummata keenyas baraaramuu qaba. Yoo jiraatanidha yoo fayyaa qabaatanidha akka bara darbeetti galateeffachuu yookaan ayyaaneffachuu kan dandeenyu. Kanaaf sabaaf sablammiin biyya keenyaa sabni Oromoo bakkuma isaatti namoota muraasaan kan Finfinnee fi kan Orsadee waan irreeffatamuuf fulbaana 23 hora Finfinnee fulbaana 24 Orsadee yookaan Bishooftuu irratti waan ayyaaneffatamuuf kan ittiin ayyaaneffatamu immoo nama murtaa'een abbootii gadaa fi haadha odii siiqqee nama murtaa'een kan ayyaaneffatamu waan ta'eef baay'ina uummata bahee guyyaa gaafa sanaa irreeffatamu immoo yeroo yeroo mari'atamee karaa abbootii gamtaa fi koree irreensaatiin kan ibsamu ta'a. Kanaaf guyyaa gaaf sanaa akka qaqqabnu barri bara nagaa bara badhaadhinaa nuufaa ta'uu gadaan quufaaf gabbina horaa bulaa deebana. Wanna abboo wanna ayyoo wanna addaa wanna ambaa wanna oromoo wanna orontichaa hantu olii oliin nu hanqaadhe agatii gadiin nu hanqaadhe adalla lamaa achiin nu hanqaadhe barri nagaa bariin nagaa diqqaan nagaa guddaa nagaa habaratuu nagaa. Kabarsiisu nagaa waanni mi'ee bokkoo waanni adoolaa wayyuu waanni dambobii qootii waanni daamaa waanni daarraa waanni oromoo waanni orontichaa hantu olii oliin nu hanqise agadii gadiin nu hanqise bara bara nagaa nu godhe bara misaa nu godhe horaa bulaa daa'imanaa dagaagaa jedhuu barbaade oromoo baa jiru hallixa jiru kakaaba jiru kakibba jiru yookiin ka ala jiru ka keessa jiru hundaanuu baga gammaddanee waggaa baran geddaarraa booqaa birraa baranaatti baga nagaan deeyitan jedhu barbaada.
kanaratti ayyaana kana akki ganta abbootii gadaatti mari'atetti waan biraatii moti dhukkubi bara kanaa sodaachiseera. Dhukkubi kun Itoophiyaa callaa adoomte akka addunyaattuu sodaachiseera. Ayyaanota babadhaan biyya keessa jiran duuchii hafeera. Hiyyaamburraallee jenneetti mari'annee hafuun qabu jennee hafi kaayoo moti yoo isa waaqonfanne dhukkubi kunillee nurraa hafa jenneetti itti mari'annee namni murtaa'e waan dhukkuba bara kanaarratti. Dhukkubi bara kanaa addunyaan duuchiin sodaateera waan ta'eef ayyaanoti biyya keessaa amma akka sidaamoo cambalaalaa kan warra musliimaa ayyaanoti jajjabi jiru duuchii hafeera bara. Nuti oromoon callaayyuu ayyaana guddaa kanan godhanna jennee deenne ilaa waan biraatiin oromoon maafi dhukkuba kanarra akkana ta'e waan nuun jedhanuun kana hubanneeti. Dhukkubi kun waan hin taaneef namni murtaa'e callaan dhufe ayyaanfatu kuni bakkuma jirutti. Bakkuma mana fi jirutti addee jirutti waan ayyaanfatuu qaba jennee murteessin. Abbootiin gadaalee murtee kennite ajajan sa'a ergaadan sa'a kun akkatti muummaa walitti galanii ergaan dabaree jira. Ergaan kun dargaggoollee akka dabaru hoobinnillee akka addee fidhee duudii dargaggoo dabarsu diqqaa guddaa kennaa akka dabarsu namuu malkaa fi irra guyyaa san bahee akka irreeffatu irreechi duruu manumaa gadi ka'a haadha abbaa warraa irraa gadi ka'a maatii fi irraa gadi ka'a. Namuu gaafa san maatii fi waliin haadha manaa fi waliin ilma fi waliin ollaa fi waliin addee jirtutti qabatee akka waa kadhatu akka irreeffatu murtee jira. Uummati Oromoo silaayyuu warri caqasa abbaa gadaa fi caqasa abbootii gadaa fi caqasa waan ta'eef jechi abbootiin gadaa gaaraa kan kennan kun hojiirra ooluu qaba. Maafi kuni sodaa biraa adoon ta'in nami waan godhaa adoon ta'in waan biraa sodaa adoon ta'in sababi dhukkuba kanaatuma. Dhukkuba kana sababeeffannee nami hunduyyuu addee jiru bakka jiru irreeffatuu qaba mana fiirraa kaasee jechuudha. Mana fiirraa kaasee irreeffatuu qaba jennee murreera waan ta'eef uummati waan kana hubatuu qaba. Wanni hubatuu qabu nuutis biyyaa fi addunyaa ala hin jirru. Addunyuma kana keessarra biyyuma kana keessarra waan ta'eef waan biyyi sodaatte dhukkubi biyyi sodaatte kana yoo nuti ayyaanfanna jenneetti baane adi malee waan ta'eef kana hubatee uummati kennaa. Uummati Oromoo hundi bakka jirutti waaqoffatuu qaba jenna. Sababi goonee kana malee ilaalcha biraatii fi ergaa biraa fi keessaa qaba yookiin waan biraa sodaa ta'e adoon ta'in soduma dhukkuba kanaati. Waan mootummaan jedhee fi waan dhukkubi kun nama biyya biraa biyya beettolee biyya dureeyyii miidhaa jiru waan ta'eef sababa kana malee waan biraati miti. Kanaari hojiirra ooluu qaba jechi abbootiin gadaa dabarsite jechi abbootiin gadaa labsite kuni hojiirra ooluu qaba. Irreeffata nama wassaname. Nama odaa odaarraa odaa baay'ee qannaa odaa sagal qannaa odaa sagal kanarraa nami hundinuu dhufe yoo waaqunfanna jenne dhukkuba kanaafi nu saaqila waan ta'eef nami murtaa'e achirraa ergamee dhufe waaqunfatuu qaba jennee murteeffanne. Nami duudiin caaja dhagee hin dhagaatu Oromoo wal dhagaa nami duudiin dhagee ergaa biraaf keessan qabu irreechi irreeffatanu nagaafi. Waa kadhachuu fi dhukkuba kadhachuu fi quufa kadhachuu fi roba hamaafirraa oolchuu fi bona hamaafirraa oolchuu fi waraana hamaafirraa oolchuu waan ta'eef uummata keenya dhaga'uu qaba. Hin caqasaa uummata keenya dhaga'aa ergaan dabarsinaa abbootiin gadaa dabarsitee jirtee hoobinnee akka dabarsu murtoo jira. Qeerroon kennaan poolleen kennaa ergaa abbootii gadaa kana dhaga'ane bakka jiran hundattu addee jiran hundattu tasgabbaane warri caqasane. Ayyaanfatuu qaban maafi yoo kuni hin jiraatin boru bakka kana bu'ee dhaartota waan isaa iteetee fi waan kana dhagee qeerroon keenya qarreen keenya hojiirra oolchee bakka jirutti tasgabbii fi amala gaarii inni waaqonfatee irreeffatuu qaba jennu. Irreechi silaayyuu hunnaa muti namni waaqa kadhatu tokko waaqa kadhatu san hunnaa ittiin deemu wali dhaga'uu qaba. Jecha aadaa taree abbootii gadaallee dhaga'uu qaba sababi irreecharraa nama dhoogganuyyuu duriillee hin jiru. Durii barata naan qanaa na fixanyooti dhoggituu malee higa bara ijoolleen Oromoo bakka qabattee irreecha dhoogganeera dhageenyeellee hin beekne. Hin dhaginellee higa jaalate abbaan danda'e itti cullee konkolaataa qabatee eessaayyuu ayyaanfataa jira. Dhoogganee hin beekan mootummaan. Kun amma sababi dhoggaa fakkaatee dhukkuba. Nuti abbootiin gadaa gantaa abbootii gadaa akka itti mari'anne yoo dhukkuba kana sababeeffannee oolla jenne. Dhukkuba kanaayyuu nami duuchii markaa fi jiru bahee waaqonfatuu qaba kadhatuu waaqa qaba. Markaa waaqonfatuu yookiin tulluu waaqonfatuun
wa isa wa kon fatu adonte wa ka uma khadatu la ga santi bane wa ka uma khadatan tullu rabbane wa ka uma khadatan wa ka uma ka khadatan sani bakku majrute e wa ka san khadatu ka bamale hala abbootiin gadaa mirkaneessite kanarra waan tokko maanno kanta abbootiin gadaa mirkaneessa kanarra yo tarane aadimale aka kennat aka aadaa gadaa aadimale jenna maafi gadaa caqasuu qaba duruudan ilmaan oromo gadaa caqasuu qaddi waan gadaa mureerra tarane adeemuun aadimale kana qeerroon kennalle beette qarreen kennalle beeke ummati oromo hundu beekuu qaba dhukkubi aka biyya godhaadhuwa waan dhagaa jiruufi kanarra ta'ee taree cassuun qabu yota casse gulana komi wa abbootiin gadaa keessatti kanarra yoo mootummaa liqqii mootii namni gasii hafuu jedhaneetti deema iteeti aadimalee jenna aadaa sinna gadaa keessatti. Guyyaa jiraa salli dhaabatee akka wanni tokko jeequun sin teene akka wanni fi bakka jila keessa loonni wamboronni akka namillee mucaan qeedhichi lakka dhiibatee waan tokko hin teene mootummaa lafa eeggannoo qopheeffatee seeraan gorsaan aadaan caqasuu qaba. Uummata keenyallee mootummaa caqasuu qaba mootummaallee bakka cinaa san dhaabatee uummata aja kana dabarsuutti qaba dhaguu qaba mootummaallee seera fitumate qaba seera sanillee hin caalu inni kan seera caalellee seeruma dhaabachiisuu qaba adeemsumatti adeemsaan deemaa seeraan deemaa eenyuufi mootii ka dubbatuu fi mootummaa isumaaf waballeessuu mootii dhagee achii waa fudhachuu mootii namni achi deemuu waa akka waa kadhachuu waa kadhataa wanni waa kadhatanu irra eenyuun teetu. Guyyaa 23 garanattu abbootiin gadaa waan gartuufi gaafa saniyyuu tamsaasa mana addee ta'anii obeenna hadaraa fi fudhatanii tamsaasa dabarsuu qaban biyyaaf televizyiinii baannatee laata miidiyaa baannatee waan uummati keenya laalu teeteefi miidhessee gaafuma saniinuu miidhessee nu dabarsuu qaba obeenni maaf irra dammaquu qaba maaf uummati eega achi dhaquu dhabe mana fi ta'ee laala ardaa fi ati ayyaanfate santi laala waan ta'eefi. Jiseen yeroodhaan tamsaasaan nu dhaqqabsiisuu qaba miidhessee hadaraa kana miidhessee nu fudhatuu qaba obeen uummati keenya sirriitti miidhessee of eegatuu qaba garaa kaan harka fi saamunaa dhiquu wartuttuquu dhabuu akka ogeessi biyyaa jedhetti sirriitti feegatuu qaba uummati keenya kan duriirraan caalaa baay'ataa waan deemaa jiruuf. Miidhessee feegatuu qaba. Abbaa Gadaa Kaliifaa Shoonoon jedhama. Abbaa Gadaa Talganiilooti. Kanan jedhu waan kanarraa adda ta'e miti. Gamtaan abbootii gadaa torbanuma kana keessa taa'anii mari'atanii uummanni walitti baay'atee bakka sanatti argamnaanii dhukkuboota garaagaraatiif iyyuu sodaachisaadha. Caalmaatti koronaan immoo walitti dhiyeenya namaatii bakka namni gobbatetti daddarbiinsa waan hammaatuudhaa fi namni. Amma akka inni odaa odaarraa hirmaatu kootaa isaan kennina jedhaniiru amma sana darbee yoo namni dhaqee bakka sanatti baay'ate maatii isaatti dhukkuba kana fuudhee galaa namni baadiyyaarraa dhaqnaan magaalaa hunda irratti dhukkuba kana fuudhee galee maatii hunda wal ga'uu danda'a uummata keenya miidhuu danda'a wanna ta'eedhaafi kanaaf murtii gamtaan abbootii gadaa dabarse kana fudhanne. Irreecha bakkuma jirrutti akka irreeffatu namni kanatu darbe kanaaf dhimma tokkoof miti fayyaa uummatichaatiif waan ta'eedhaa fi isa kana murtii gamtaan abbootii gadaa murteessee amma namni hirmaatu kana gad dabarse kana uummanni oromoo fudhate kana hojiirra ooshee namni muraasi bakka sanatti yemmuu argamuyyuu abbaadhumti argameyyuu ajajaa. Ogeeyyiin fayyaa dabarsanu barumsa jarri kennanu kan akka eeggatu kan jedhuun qaban kun egaa uummatuma isaatiif yaaduudha namni jiru yoo jiraate maaluu arguu danda'a yoo jiraate maaluu qaqqabuu danda'a kun immoo murtiin darbe kun aadaa uummatichaa irratti abbootii gadaati jedhame miti oromoodha jedhame dhiibbaa sirna gadaasaa irratti hin godhu. Kun dhiibbaa garaagaraatiif dhimma kan biraatiif waan hin taaneefi uummata kootu miidhama yaaddoo uummata isaatiif malee gadaa kana keessa uummanni kun dhukkuba kanaanii yoo miidhame rakkoo nutti dhufa jechuuf uummataaf yaaduuf malee rakkoo kan biraatiif akka hin taane uummanni keenya hubachuudha qaba fudhachuudhaas qaba murtichas kan jedhuun qaban. Rakkoon kun hin darba
yo fegannon godame yo walitti siqaw siqe walira daddarbu bate dukumni kun darbu fi wani nama umurike nyagutu wajinin jiran na wanjennun kam darbu danda malifi akanni jarsa mangudo mana kamnu daima mana kamnu tifinne rakko boritu duum mata dukubum mata dukumni oba ballate dinagde mo kenya yu kani ni badiyat gabbo ejennan ni konnam bula keta gale ejennani manuma ya la de mani ofilal ci suuda fu donni rakkot jiru an tawfi yaro deera nu keta turu danda yo garu murti kana kabajne murti gamtana boti gada murte sani gadi busan kana fudanne kana ojirro shine dukuba kana umuri ta gabab sunin dandeñ yo modu kumni kun umuri ta gababate wagga kana ni yo rabbinu gae irrecha kenya finfinet bishoftu tidanne irrefa chufinne wanti nu dorko hinjiru yo bayna umata oromo tiftae baradar be agar tifner kan oromo jallatu fi siyote kan oromo jibbu fi yojrat finfinne ke tatti baradar be wagga kana chuda agar tifne bishoftu tisagar tifner ala kanammo rakkoto kof miti ibe bara dufe kanaf jechamale nagenya umata kenya fayya thati fi ragudan thawanti adame fi wantaidaf umuli dukuba kana gababsun erga oge yin fayya dabarsanu yo ojira oshine indarba indabarsina swanta jedun qaba dukumni kuni umata keta tamtaye jennani ada samiti jiru jirenya saisa mati satin bulchuyu dabachu danda rakufu danda mati ni hedduni tamtaun danda kanaf jiru jirenya ful dura ummata oromo tifi yadu dani murtin kumale midda tati miti irrechi duranis yaro sirni gada unesco tigalmau irrechi calakke sirna gadati kanjedun waligalle irrechi calakke sirna gadati kanaf calakke sirna gada yedata yeti irrechi galmau dafi ojjeta majira bekton ni kamno ge yin kamno ojisani namne takka garu imma kana irrecha bakka itti siyasa geggesan tasisuni midda sirna kenya ta calakke sirna gadati wantef gadaballes bakka sanatti daqani siyas motumma biye bulchusta partilenim morkatotas bakka sana utude mani siyasa acit geggesu batani baye barbaache sada malifi ummata oromo ke sada lateti ummata oromo mi du ta ajechada dinni kenya du fechitti kanangod dala kenya kanagod malifire sirni gada qulqullu wae party kaminu ke sajratu inammata ajechada sirni gada party kamin ke sayu yojrate sirni gada unde sati ittinjirenya sati kan diqatelle mbane jechada parti garu arra parti to ko ke tajirate o lebule parti to ko tofje jiru danda namme kamittu yo jechad garu ilmi oromo sirna gadatin nalate ke tatte dalate ke tatte guddate ani oromo miti jede kan ke sa himbane wanta edafi bakki irrecha bakka siyasit geggefamu fi waayen siyasa bakka tichalaqisisanu akkantane kunimmotana nimmo sirna gada kenya irrecha kenya akanni in akuma sirni gada galma unesco tigalma sana duka sa akanni galmofne dirre siyasa akantasifne itakana ofe gannonu goda kanjedun kaddani namota siyasa bakka sant geggesu raf yalanu oromoni erga abbootiin gadaa dabarse yomun kabaja malife abba gadaa thati namumma thamiti nama akana matti namuma tokko ittigafatamumma abba gadaa te dejedeme ummata oromo bakka boy wanta efi wanummata oromo midus indabarsu wanta efi wanummata oromo midus waninni gadaa sa sirna sa midus wanin dabarsine efi itti amane bara darbe akkam ture akkamitti hojjetame akkamitti reeffanne bara kanammo maaltu dhalannaani miidhaa dhufu kana abbootiin gadaa dabarte kana gamtaansaa dabarte kana fudhate miidhaa keenya miti jedhe hojiirra oolchuun dirqamasaati ogeeyyiis immoo ogeessi nuuf jedheeti kan inni rakkatu dhukkubsataadha wajjiniin kan inni maatii isaatti adda ba'e meediyaa irratti immoo hordofnu dooktorri maatii isaa dhiise edda koronaan biyya galeef kana gidduu mucaasaa galeen argin meeqa jira
maati isa kan galeen dubbisin meeqa jira waan ta'eedhaafi ummatichuma jechaa fi kan inni maati isaatti addaan ba'ee jiraataa jiru waan ta'eefi ergaanta kabajamuu qaba maaliif isaa hojii baay'isu ta'a jechaadha hojiin itti baay'atee jennaan immoo namni inni bakka tursiisaa sanatti yaalamee fayyee galu sun gara du'aatti deemaa jechaadha kanaaf ogeeyyii abbootii gadaas ergaa jarri dabarsu ummanni keenya kabajuudha qaba kan jedhuun qaban barri kuni bara koronaan dhufee irreecha keenya gara nama muraasaan irreeffannutti dhiyeessuun kuni ummata oromoo qeerroof qarree ummata oromoo keessaa ba'anii waa'ee irreechaa kana waa'ee sirna gadaa kana kan baay'ee itti dhimmanii hojii ofii godhatanii kan itti gammachuu qabantu jiru kanaaf gaddisin ittiin dhaga'amin adaraa ergaa abbootiin gadaa dabarsus ergaa ogeeyyiin fayyaa dabarsanus haa ta'u sana kabaju maalii fi ummanni oromoo waliin hin bulu abbaa gadaa isaan kabaju kan jedhu kan akkuma namni nu jaallatu jiru kan nu jibbus hin jiraata waan ta'eedhaaf bakka kana akka namni ittiin illee nutti hin kolfine isa kana qeerroodhaaf qarreen akkanaaf hubatanu jedha kanaaf bara ittaanu immoo kana caalaatti gammannee bara gammachuu bara irreeffannaa gaarii ho'isnee wal jaalalaan gammachuudhaan akka bara darbe caalaatti baay'annee bara 2014 immoo wal arginee irreeffannu abdiin qaba.